Na geessin hojjaa seeniin turtiisa. Harree hojii harree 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 harricha harricha harricha. Qotu deematu illee narraa. Haashim dhufu qofaan adabaan ta'a. Haashim qofa. Honkaan immoo amma gurbaan kun harree saleetiin si salaanaan jaarsidhaan ijoollee jimmaatiin see wallaahi aboo jimmaan see wallaahi jimma abbaa jifaar. Hogguu haa masgiidaa si abaaru jiran jee haa warruma masgiidaa nama abaaru kana atuutu warra wanniitiin miree isaaniin see. Sheekotiidhaatu masgiida si abaara gunan jee alla ijoollee jimmaatii jee kaarifadhee of keessa wallaahi gunni akkas naan jedhu. Ammas ijoollee wallooti sanuma fakkaate walloo geeleetii yaa walloome. Walloo tanas tuqaa hin danda'u. Arsillee ittiin dhaladhee mi bara arsii tanallee bara keessa ittiin dhaladhee arsii tana tuqaa siin danda'u. Hanguma isin harree tuqattu tana arsiti malee dhala cinatti hin dandeessu laakiin dhalaan kophaa harree san bitachuu baate hin dandeessu dhalaan kophaa. Afoon anillaahi. Maqaa Jimmaa dhiisii Jimma biyya addunyaa Itoophiyaa keessaa dachii faltii dachii Oromoon keessa hin jirre jimmuma qabna Oromoo Jimma keessaa dachuma qabna malee bar nama hin qabnu warri Jimmaa Walaayitaa inni sala Guraagee inni sala Jimmaa nama Jimma wasakoota Arsii isinirra hojiidha warra Oromummaa hin beekne Oromummaa Arsii giddiin isin barsiisu jiranii. Arayya maqaa kaasanaa jira. Jimma nama isin Amaarri isin sala Guraageen isin salti Tigreen isin salti Dabuub isin salti nama taatee Dabuubilleen isin salti nama hudduu adda qabdanii jala keessan barboo dhalaan arsiidhaa barni maallaqaan bara akkasii gabbaraan fudhatanii kafalaniiti Abu Bilaash warra muxxee fuudhee mana namaa dhaquun isgoo maarnaa xabalqima sun namaan kadhata dhalaa warri jimaa muxxee biyya gandarraan deemanii. Arsummaan dhiira isaaniiti malee tafiidee harree saltu dubartiin isaanii akkasii maallaqaan akkasii kash gootee irra naqattee bitatta. Falti jimma namaa falti ajaa'ibduu teessanii dhiqachuma baradhaame wallaahi laziim. Arsiin ni dhiqatti ni qayyatti hargeen sagal shiita kana jijjiirratti. Warri jimmaa kummaa akkana bishaan jibbitan. Hin nyaanne nyaata. Waa hin nyaanne nyaata. Uu, waan harargeen torbaan takka nyaattu inni ganamaa fi galgala fixe. Wallah. Nyam. Garaa guddina. Maali garaan akkasii guddate? Ekonomii isinii gadi hin taa'u jira. Isin ekonomii guddaa ka fixe akka uummata Oromoo akka Oromootti ekonomii guddaadhaan warri taphate ijoollee Jimmaati. Akkana garaan guddatina qoonqoo dachii Oromiyaa keessa midhaan fittan midhaan fittan sindeen dhaabbatte. Sadaqaa kadhachuu sindeen dhaabbatte. Ganaa sadaqaa kadhachuun hin jirtu Eertiraan tanaan nu garaa keessan kanaan nu arrabsu jirti. Isinii garaa guddataa Eertiraan nu arrabsite kun amma Asab nuu kannuu didde nu daffarteeti isinii garaa guddataa nu daffaran ummanni kun garaa xiqqaadhaa silaa ummanni kun nu daffaran eertiraan nu daffartu sababa warri jimmaa ta'e eertiraan kan nu daffaru jirtu akkamin nu daffarti eertiraan sababa ummata warri jimmaa usteentuma muxxee bikkaa gartanii afaa deemtan mana namaa geessitan muxxee qaaleeffadhaa akka arsiititti zabana isinirraa fudhatanii talaabaluu gurgurachuu henna jedhanii akkasitti laal gurguratan manguddoo wali baatee birdilibsii jaatan Kaduu hunda lakkaa'anii dhiirummaa arsiidhaa laala akka fedhellee taate dhirti isaanii harrillee ni salte isinillee yoo ta'an ta'an sinuma sala rakkoon qabu dhirti oowwitu waan oowwitu ta'aniifi tokkisuudha. Teessanuu hin jirtu hoosu jaarsa manaa qabduuti guraagee barbaadata ganta guraagee manna manna haraan guraageedha dachii Oromiyaa keessaa jiru. Manna haraan dabuubeedhaa jiru. Qiraaqinboo qiraaqinboo hunda. Huddullee silaa dhiqattee namaa kan ta'e wayyin hudduu tortortu arsii jala oolaa bara damee qayyasan. Harargee jala oolaa bara daashiita jijjiirrachuun kaan immoo. Muxxee fuudhanii mana namaa geessanii aboo sali jedhanii bariisaa basii kafalla. Aboo bar shiroo takkatti bittee bar dhalaa shaagolirra salta guyyaa tokkotti. Dhalaan naan jimma. Uuy. Karaa kana kanatti illee dhalaan arsiidha hedduu qaaliidha dhugaan isin hima. Hedduu qaalii hedduu hedduu akkuma Oromiyaa keessattuu dubartiin qaaliin arsiidha. Dubartiin nadiif nadiifni harargeen. Arsiinis beekadhu qulqullina ni qabdi ni qayyatti qanxuudha. Laakiin akka Oromiyaa keessa tortortuun jimu. Taqaaman dhiqanne tortortuun dhalaan isaanii janaabaa wajjin magaalaa keessa deemti. Ayii hin tanaa garaa isin bana janaabdaa magaalaa keessa deemtanii muxxee mana nama geessitanii namaan kadhattan tanaatitu Abaar isin buuse oowwa garaa keessanitti isin gad lakkise. Tap tap godha mee family copy link mee naa godha. Haa uummata garaa guddaa isaan afaan afaan baafatan abbichuun bara haati isaa bara Abiyyi Ahmad bara haati isaa bare Abiyyi Ahmad bare haati isaa Sheekana Hussein dheeyxeet abbaan isaa baale bara abbaan isaa baale Sheekana Hussein ulfooytee galte Ahmad ni guddise malee abbaa miti Sheekana Hussein dheeyxee baale ilma Arsiitii si ulfeeyse. Wallahi silata dheeyxeetuma chitta xab xub godhee Sheekana Hussein keenya as garagalche. Abbaan Arsii DNA qabaa marammara marammara. Dullatti yaa an dullattiidha sharmuuxa shalleedha bakka baalageedha waan hundaan maal feetan mee waan namni an jiru hunda fixadhe ani mee tami mee tana aar mee tami mee tana aarsitu an ee an dullattii sharmuuxa shallee akka keessanii laakiin muxxee gandarra deemee salaa jee mana kana ganda kana dhiirti ni jirti yoo jiraatte gabbayaa muxxee tanatti kanna jee Akka warra sharmuuxa akka warra jimmaa sanitti hudduu gandarraa hin deemu. Dhalaa warra jimmaa shanan walitti qabeen hin tuma shan. Wallaa ta nyaata dila san nyaattu an dhalaa warra jimmaa kopxitti jala lafarra niin gangalchaa bishaan. Kopxitti akkasin lafarra akkana niin gangalcha wallaa dhalaa abba shan. Maaliif innoo qunxurroon laaffise takka lafan bulan. Gaaf takka intala takka kararraa fuudhe ililli ni yaadatta intala micoo intala mana gaafa Khadijaa jiru nu bira dhuftu takka. Finne intala namaa intati deemteetuma salamtee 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 naan dhuftu akkanumaan na ulfaatte an bunaan gurguradha magaalaa keessaan deema. An harargeedhaa miti an arsiidha arsii harargeen arrabsin. Harargee tuqullee hin dandeessu harargeen qureesha. An harargeedhaa miti wallaahi caala amantuu amanuu baattuu an arsii gololchatti hin dhaladhe. Wallaahi laziim an arsiidhaan. Rabbi halkan edanuu kana nagee annan bulchinan ijoollee arsiiti laakiin daangaa irratti hin dhaladheen afaan harargeedhaa haasoo malee an arsiidhaa harargeen arrabsin yoo harargee rakkina irraa qabaatte immoo si qoraafte harargeen harkaanis si akkasi si qoraafte akkasi muka si keessa keesse akkasi si keessaa dalaydi. Arsiin dhiisi kabar dhalaan teenyaa irraa hanqatteeti harreetti dabalatanii isin faan silaa dhuftanii silaa rabbiin ollaa keenya isin godhe isin xaragan. Hin tuqina harargee harargeen daa'imman addunyaa lafa tanarraati. Harargeen qureesha harargeen sadaqa buufattuudha. Sila harargeen jiraachuu baattee jimma irra dhumtanii jirtani. Harargeen sadaqa buufattuudha. Nama sadaqaa buufatte malee sadaqaa namarraa hin eeggattu. Never harargee tuquu hin qabdan. An arsiidha dhaloonni kiyya. Arsiin abbaa fedhe qoraaftee firraa dhorkiti dhiiraa fi dhalaa jidduutti. Si salan akkatti ci deessi deebisanii siif ummaa teetillee walirratti akkasii namni tokko halkan guutuu akkasitti wuuu isin godhaani bulan ilmi arsiidhaa tokkichaan. Ilma intala jimmaa sadi wuuu godhaani bula wallaa ilmi arsiidhaa tokkichaan abonaa jiraadha arsii meeshaan keessan barsila haawultiin isin dhaabbachuun akkamti arsiiti. Arsiiti I love you. Isin qoraafti wallaahi. Harargeen ta isin garaa isin guutte harargee maqaa kaasullee hin dandeessan. Ajooytuu tortortu ajaa'aa tortoraa caala harargeen maqaa keetiin nama yaamamu miti. Muka guddaa qoradhu uddutti ibsuu qaban bakka maqaa uummata harargeedha. Harargeen king of king arsii king of king arsiin innaawaa qunxurroon isaanii gadi hin jennee bar nama itti dadhaban har'a itti barbaaddatan amma jimma faan silaa dhuftanii nagumaan isin qabbaneessa maa gadi hin galle warri jimmaa kun darsa guuratanii karaa arsii teenyaa tana gaggala ay walla arsii gaggala isin shan takka አንድ ለአምስት isin danda'ani dhiirtii arsiidhaa tokkicha dhala jimmaa shan shiruma takka isinii bita faxaruma isinii bita bakka laaqana jidduu baatanii hiraatallee waan isinumarra facaafna isin afaan numa facaafna midhaan ni jira karaa arsiidhaa sanii garbuun akka ajaa'iba jirti xaafiin warra xaafiin arsiidhaa akkana darbitu akkana si falaxxilaa bikkatan dha si goote akkatti hogga gala. Os ajaa tortoraa bulookiin si gargaara ajaawa qarnaa taami caalaa baanan deemas jala caalaa goo wasakha deemas jala xuri siin baana caalaa goon siin jechu jira tortora eenyu eenyu waan tooma jaas jala siin baana caalaa goo harargee wasakha jettee naa barreessita wasakhan akka keetiin jiru wasakticha harargeen torba dhiqattee barboo guyyaatti gizee shantam dhiqatte harargeen harargeen bishaan bishaanumaa kanaa harargeedhaa uumeen saan torba dhiqachuu fedhan harargeen tuni. Shiita isaanii ol dichaafatanii uummata urgaawaa uumamaan rabbi isaan urgeesse. Mee caalaa gowwaan takka inni haa barreessu bulooksiyattiin isa darba. Ani naaru silaleettu ni beektan. Ani naaru bara. Ani naaru bara. Anni safaraaf malee naaru. Maqaan hin nyaatiin maqaa keessan kamaal nyaadhaan arsii ta'uu kiyya maqaa keessan hin nyaadhe tortora. Arsummaa tiyya maqaadhaan eenyu maqaa eenyuti nyaadhe arsii joon daladhee guddadhe kunoo mattaawaqaan kiyya arsii ja'a sallaadha godinni keenya. Ayyee siin bulookaa hoddeemna jira. Ee bulookiin godha qoy telefoona kanaan inni isa eeggachuu jira qoy. Waa barreessi dafi siin eegu jira dafi dafi harka sirra kaayitiin si eegu jira. Dafi caalaa waa barreessi. Ummata ummata shawaa matarraan faca'e kanan saliin ichi deemteeti as jalaa koomantii naa tokkoti caala deemtee dhalaa warri jimaa shan wali qabatteen deemtu shan bilaashi sii kannani ifiifus jala yaani salamtu salamu ee kanumaan salama maaf hin salamne salamtu ummaan teetu salamtee si dhalte waan jiru naan jettee bar waan uumama rabbi lafa kaa'e naan jette kana deemtee nama intala warri jimmaa dhalaa warri jimmaa shan wali qabdee afur wali qabdee saltu Asii maqaa nu nyaattan nu jedhe teessanii komantiin nu kutukkutanii ilmi arsii ilmi arsiidhaa tokko silaa jiraate balla. Way arsiitu silaa jiraatte as jala jiraatte arsiitu dhayitee walaa boqona shan ol salte arsii balla. Maqaa nu nyaatira maqaa nu nyaatira wallaahi laziim arsii dhala takkaa mi dhalaa 15 yootti fidde kana dhalaa warri jimmaa tanaan laaqanuma qofatti bittee afaanii fidde gurte wallaahi laziim. Maaliif isaan garuma isaanii qofatti kanaa muxxeef dhufanii manatti nama kadhatan dhalaa warri jibba. Numa salam malee san waan fuudhan uummanni keenya arsiidhaa bar wanni kanatti uummata kana wal xilaaxeeffatanii arsiin naqannayitee naqannayitee hin salanillee wallahi dhalaa warri jimmaa tana sajoollee teenya ta arsiidhaa maal taatanii muxxee warri jimmaa tana kana jibbitan. Ta harargee ta'anii fadhanii. Ni fadhanii ta harargeedhaa tan akkana laa mataa buusanii jala fiigan. Ta arstaawwanni tana hoo ta jimmaa tana maan salleessin ijoolleen arsiidhaa mee naa hima. Naa hima iccitiisan naa hima. Maaliif dhalaa warri jimmaa tana maaliif saruu diddanii qunxurroo keessan duraan fiiggattanii ta warra harargee tana bira maa fiiggatan ni feeti wallaahi uummata harargee fi arsii kana gizee akkana walulan kan dhugaan seena arsiin lubbuurra jaalatte harargee tana. Hin fedhu keessaa jalaa wallaahi qunxurroo isaan quudhuuf uummata arsiidhaati maal akka ta'e hin beeku kan arsiin tun wallaahi arsiin qunxurroo keessa warri jimmaa kana maan quudhine isin keessa kaa'uma quudhitu quudhu dubbisu haasawalleedhaan quudhuuf akkam warabbal kaabaamee mana arsii keessa jimma tokko naa barbaade haasawalleedhaan quudhaniif. Maali yaa ummata arsii kiyya. Arsii tiyya arsii tiyya. Way way way. Kunooti ijoolleen arsiidhaa isin eegalte. Muxxee warra jimmaa fooleedha qabdii hin salluu jaan maaliif because ta warra arsiidhaa dhiixee qayyitee qayyitee qayya irraa guhatee urgaa qayyaa san itti dheetti ajaa teessan tana isaan isin dadda tortortu warra jimma. Kuna hudduu teessan hin dhiqatan ta warra jimma ta warra arsiidhaa wallaa guyyaa magaalaa uggisiin akkana si bira kutte akkasi jettee laal urgaa urgaa kana laal urgaa laal maal jaaniin sita bukii jaaniin jirti bukii laan maqaa isaaniitiif isinii himaa bukiidha takka bukiidha takka hoo maaliin beekon waan bukiin san urgooytu kun oli baana ta'an amma kaleessa dheengadde bite tokkootu bukii bukii san urgaa urgaa waan sanii shittoorra urgaa wallaahi hogguu magaalaa dhufte akkasi beekan Dubartii harargeedhaa dhiqattee dibattee shiitisiidhaa ol suuqqattee laal shittoo ofirra lama akkasii dhish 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 firra gootee gabbaate akkana magaalaan guutuu laal shittoo shittoo urgootti. Teenya arsii bukii bukiidha urgootti urgaan bukiidhaa san ta shittoo tana caalti. Ta jimmaa maal maal ajooyti mee naa hima. Ta jimmaa mee warri jimma saltan dafaa naa kaa as jala. Dafaadha warri warri jimma saltan hayyeessa harkeetiin jira caalaa gorakkoon qabu. Warri jimma saltan maal maal jetti muxxeen isaanii xiraa ajaa aasa aasaa Qarmuuna qarmuuna mana fincaanii seenan bishaan ifitti naqan. Wallaahi geelee tiyya bishaan ifi naqi jeetiin itti mana tokko keessa wajjin gal. Yaa aamin arabbi sodaadhu hudduma tana bishaan ifi naqe xaragattee kaate huccuun isii tun burraa burree bara mucaan isii wallaahi amantanii amanuu baattanii rabbi halkan kana nagaan nan bulchin mucaan isii isii wajjin nyaatan nyaatu maamaa jeen na bira dhufa. Naafi mucaan biddeenni tokko nyaannee nurraa hafeetiin hambisee fi ol kaayaaf. Wallaahi biddeena tokkoo fi cinaa akkasii martee lafa keesse martee akkasitti garaan guddina hudduu isaanii dhiqatan haya gaamee rabbi sodaadha. Amma arsii tanaan silaa fuudhi jetteen ittiin fi amma ni beekan isaan arsitti hin dhufatan muxxee isaanii wannummaan gabas karaa amaara karaa maarii kana fiiggataniif uummanni walleenuu ajaa funyaa qabatallee taatanuma salaniinsa. Funyaan qabateetu baay'ee itti jaaniinsa. Funyaan qabatanii salan. Mool jettee baatii funyaan qabaaf. Hogguun isa salusan. Wayyaa jimma numa ajooytan. Wallaahi jimma ni ajooytan. Wallaahi jimma dhugatti ajooytan. Bikka dhalaan jimmaa jirtu guyya takka rafuu hin danda'u dhugaan isin himaanii. Fideetiin mana kiyya bar deemtee salamtee anaa buna gurgurtu xahaaraan. Tiktoka kanan beeku kararraa hin fuudhee fide ififuu firaashii xixiqqishaa tokko qabna gaafa san naaf micoon tiyya gisaniin micoo tiyya fide dhufeetiin kararraa fuudhee warra jimmaa tanaan jeen isumaan akkana balfuutiin fuudhee if bira fide akkasi huccuusii kaateetuma kaatee shuu jettee bultee dhawachaa bultee ganama janaabaa facaafachaa naan dhufte obbolii bunaan gurgurtee moccute kun lafa dhuma beemaan jeen. Huccuusii fudhattee abbaa rarrachin jettee gandoo laadhe ta'an duubaan bunaan gurguradha salamaan naggalte. Amma achi deebi ijoolleen teenya takka ijoollee tana qamaasifna jedhanii fuudhanii na bira fidan. Wallaahi amantanii amanuu baattanii mucaan takka asiin ka'e takka asiin ka'e lachuutu kisingi godha. Lachuutu kisingi laaqana na feeree je dirqama isaaniiti lachuutu kisingi godhuun kiyya. Hojiin teessi yaa baatu yaa balu. Yaa balu arga isaa keessa gaaf tokko dhalaa mana kiyya fidisan. Hojiin teessiif haa baatu. Wallaahi. Dabbaa bareedduu qabdu akka dhufteetuma kana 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 intala takka wacaala kana gaaf tokko yaa bu'aa dhuftu maqaan isii dheenyu yaa ba'u maamilticha keenya tokko irraa luchan sii kannattee maallaqa hunda irraa fuutee dhaqee irraa fuudhe. Fireendiin qaba jettee maallaqa biyya alaatii fidde fireendii isii kana nyaachifte warra qunxurroo maallaqa bitatu lalaan jimmaa nama ta'a isha wallaahi takka takkaan hin yaadachiisina oromummaa keessaa hundi isaan haqaani. Abiyyi Ahmad haati isaa Haati isaa baala dheexeeti abbaan isaa arsiidha. Abiyyi Ahmad kun Ahmad kun ni guddise malee abbaa miti. Abbaan isaa arsiidha baale. Maybe arsii baalellee arsii olillee ta'uun oltu isaa ijoollee arsii teenya tanaan ziyaaraa deemaa karaa baalee sani achi baale sheekana Hussein dheexee torbaan tokko teessee achitti fuutee galtee malee zarmaan zar eessaan argee fakkaata eessaan wanni jimma fakkaata inni. Wallaahi mee ilaala gurbaan adeemsisaatu Warra baalees mucaan arsiidha qaalichi wanneen Abiyyi Ahmad. Wallaahi arsiidha. Eessa akka keessan dhalchuu beekti jimma jimma warra garaa gurguddaa warra saanaa shan nyaatan. Warra saanaa shan nyaatu dhaltan malee isin akka akkanaa kana isaan dhaltu dhaluu beekti jimma arsiidha. Abiyyi Ahmad arsiidha. DNA ilaalamuudha qabanu. Dhugaa Abiyyi Ahmad DNA eessa dhaluu beeka.